isintan daawwattoota keenya saatalaayitii televizyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoorraa oduu sin dhageessisnaa oduu waliin anatnaa boonda jenneeti. Gamtaa Awurooppaa dabalatee biyyoonni 13 filannoo Itoophiyaan wal qabatee waan taajjabanii ibsuun filannoon qofti gara sirna dimokiraasiitti biyya ceesisuu sababa hin dandeenyeef marii hundaa hirmaachisee akka geggeeffamu gaafataniiru. Dabalatu oduu kanaaf Amaanuul Mangistuu. Itoophiyaatti waajjira gamtaa Awurooppaa dabalatee taa'umsa isaanii magaalaa Finfinnee kan taasisanii biyyoonni Kanaadaa, Jarman, Jaappaan, Noorweeyii, Awustiraaliyaa, Deenmaark, Neezerlaandi, Niwuzilaandii fi Aayirlaandi imbaasii UK keessatti filannoo Itoophiyaa ilaalchisanii ibsa baasanii jiru. Biyyoonni kunneen gama Ingiliziin ibsa baasan irratti boordiin filannoo biyyaalessaa filannoo walii wal qabsiisee galmee paartilee waldaalee siivilii fi dhimma miidiyaa irratti hojii gaarii hojjechuusaa ibsaniiru. Waldaaleen siivilii lammiilee fi dhimma filannoo wal qabsiisee barnoota kennuu irratti adeemsa filannochaa deeggaruu irratti hojii gaarii hojjechuusaaniis ibsanii jiru. Filannochi haala siyaasaa rakkisaa keessa ta'ee geggeeffamuu fi kan ibsi kun taajjabdoonni kun haala rakkisaa kana keessa ta'uun taajjabuu danda'uusaaniis caqasanii jiru. Filannoo bara kana geggeeffame jedhee rakkoo nageenyaa namoonni qeerraa buqqaanii haala filachuu ta'ee filatamuun dandeenyee fi lakkoofsi dubartoota haalaan irratti hir'ate kan geggeeffame ta'uus beeksisee jira ibsi kun. Filannoo qofti gara sirna dimokiraasiitti biyyan geessu kan jedhe ibsi kun walitti bu'insaa fi wal dhabbii furuu fi mariin hunda hirmaachise geggeeffamuu qabas jedhee jira. Xiyyaarri waraana Itoophiyaa roobii darbee Tigraay keessatti kufee finciltootaan rukutame osoo hin taane rakkoo teeknika isa mudateen ta'uu dubbii himaan raayyaa ittisa biyyaa koloneel Geetannat Adaana himan. Yaaree Diyaadatee dabalata qaba. Xiyyaarri gaafa guyyaa roobii darbee naannoo Tigraayitti kufee rakkoo teeknikaan ta'uu dubbii himaan raayyaa ittisa biyyaa koloneel Geetannat Adaana dubbatanis gareen shoror keessa adda bilisa baaftu uummata Tigraay xiyyaarichi kan fe'ee meeshaalee waraanaa fi loltoota uffata biyya Eritiriyaa kan uffatan ta'uu fi dhahanii kuffisuu himaniiru. Koloneel Abbaban akka jedhanitti yoo ta'e akka gareen shoror keessaa kun jedhutti otoo hin taane xiyyaarota biroo rakkoon akkuma quunnamu xiyyaarri kunis kan quunname kanaadha jedhaniiru. Dabalataanis rakkoo xiyyaaricha ofi kanaan wal qabatee jiru yoo jiraate yeroo dhiyootti kan ibsinu ta'a jechuudhaan ibsa bal'aa kennuurraa of qusataniiru. Gama biraatiin torbee darbe naannoo Tigraayitti lolli cimaan deemaa kan turee fi iddoo gabaatti humni qilleensa Itoophiyaa namoota nageenyaa irratti miidhaa qaqqabsiise jedhame hamatameera. Addi bilisa baaftu uummata Tigraay dura mata gabaa bahee fi kaawwan deeggarsa isiniif kennina jechuun gara gabaa yaamsisanii haawuzeen irratti ibidda baddaa irratti gadi akka roobsan namoonni eddichatti turan dubbachaa akka turan ni yaadatama. Qaamni caccabaa fi gubataa xiyyaara fe'ee meeshaalee kan mootummaa Itoophiyaa ta'e Herkules 130 kan jedhamu fuula maarsariiti hawaasa garee shoror keessaa TPLF'n qoodamaa turuun isaas ni yaadatama. Dhimma tarkaanfii humni qilleensa Itoophiyaa garee adda bilisa baaftu uummata Tigraay irratti fudhate ilaalchisee mootummaan Ameerikaa kan balaaleffate yoo ta'u mootummaan Itoophiyaa gama isaan lammiilee nagaa irratti tarkaanfii fudhe hin jiru jedheera. Haa ta'u malee qaamoleen haleellaa humna qilleensa Itoophiyaa fudhateen miidhaan jiraachuu BBC'n gabaaseera. Akka BBC'n suuraa fi viidiyoo qaamolee xiyyaara caccabaa qorate jedhutti yoo ta'e viidiyoo irratti namoonni dubbachaa turan jiraachuu fi eddoonsaa Maqalee irraa gara kibba dhiyaatti kiiloomeetira 25 fagaatee kan argamtu magaalaa Addi Qa'aal akka ta'e ni mul'isa kan jedhan yoo ta'u xiyyaaricha keessatti namoonni meeqa akka turan wanti qulqullaa'ee akka hin jirres himameera. Akka ibsa dubbii himaa raayyaa ittisa biyyaatti yoo ta'e lolli cimaan jiraachuu amananii tarkaanfichi kan fudhatame garuu shoror keessitoota kan qabuuf yaalii ta'een malee qaamni uummata nagaa irratti tarkaanfii fudhate akka hin jirre ibsuun gareen shoror keessaa kun meeshaalee waraanaa fi loltoota boojine kan jedhan soba ta'uu dubbataniiru. Garichi garuu fuula maarsariitii hawaasaan suuraalee adda addaa qoodaa jiraachuu beekameera. Maddi oduu kanaa BBC'dha. Manni maree bakka bu'ootaa uummataa yaada murtoo muudamaa kaadhimamaa itti aanaa olaanaa koomishinara koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaa fi koomishinaroota biroo dhiyaate ragaasise.
yaarid yaadate dabale taqaba manni mariba kabu ota ummata yaaddo murto muda makad imama itti ana olana commissioner commissioner fi mirgana mo Ethiopia fi commissioner ota biro yaate raggasi sera manni maricha yaada murto yaate erga ilale boda ko fanga adde rakab mallasa itti antu olantu commissioner commissioner mirgana mo Ethiopia lamma fanga adde maskaram gasit commissioner commissioner immo tadubarto tafda imani sadafa adde rigb gabrahiot commissioner commissioner Ama midam tota fi man guddota hafrafa Dr. Abdi Jibril Commissioner Commissioner immota civili fi siyasa taun diatan sagale gutun murtesera akkasumas manni mare bakabuota ummata walgai dile haraga gesen witine labsi lenji fi gocha mana mare federationi lakofsa ibashani fi didami tokko muraku da sagal sagal tami sadifo yesuf ba iratti erga mare ate kore dabbi immota sera haqaf demokrasi qajelchera Magala daseet argamaniru kan jedhu saanduqi filannoo 10 haala sirrii ta'een osoo hin lakkaa'amin hafu isaanii quarantine galuu isaa boardiin filannoo biyyoolessaa beeksisee jira. Gama biraan immoo magala nagalleetti ajaja boardii filannoo malee filannoon gaggeeffamuu isaa boardichi beeksisee jira. Amaaniin mangistuu dabalata qaba. Magala daseetti buufataaleen filannoo 10 keessatti sagaleen osoo hin lakkaa'amin kan ergame sadarkaa filannoo naannootti akka ilaalamee fi akka haaraatti lakkaa'amu sababa qabuu fi adda baasanii tursuu isaanii kan dubbatanii adde burtukaan miidheegsaa hiikoo biraan kennamuun isaa odeeffannoo sobaatis jedhanii jiru. Walitti qabduun kun akka jiranitti hanga ammaatti komiin dhiyaachaa jiru kan bu'aa filannochaa jijjiiruu danda'u muraasa kan jedhan yeroo ta'u akka haaraatti lakkaa'uu qabu. Yaa'i qabachuun kun yeroo raawwatamu ammoo bakka buutonni paartii akka bakkichatti argaman taa'isuun rakkocha hiikuu ni danda'amas jedhanii jiru. Waraqaa sagalee wal makamee itti argame ammoo jedhan baay'inaanii namoota sagalee kennan waliin ilaaluun murtiin kan itti kennamu ta'uusaas ibsanii jiru. Gabraan ammoo walitti qabduun boordii kun naannoo Oromiyaa magaalaa Nagallee buufata filannoo 100 irratti boordicha akka sagaleen hin kennamne dhorkus dhoorka kana darbuun filannoon geggeeffamuu isaa boordiin filannoo Itoophiyaa beeksisee jira. Beekamtii boordii filannoo alaa rakkoo guddaan raawwatame kan jedhan adde burtukaan miidheegsaa waraqaa sagaleen itti kennamu irratti dorgoma dhuunfaan kan seeraan galmaa'e osoo hin dabalatin kan maxxanfame ta'uusaas rakkoo quunname ta'uu dhaqasanii jiru. Rakkoo jiranii hubachuun boordichi naannoo filannoo Nagalleetti filannoon akka hin geggeeffamne dhorkaa dabarsuusaa beeksisa. Ta'us jedhan boordichi eenyummaa isaanii namoota hin beekne aangoota mootummaa yookiin hooggantoota boordii filannoo naannochaatiin filannoon akkatti fufuu murtaa'uusaa ni filannoon buufata filannoo 100 irratti geggeessamuusaas beeksisanii jiru. Gochi raawwatame kun seera ala kan jedhan walitti qabduun boordii kun boordichi dhimmicha poolisii federaalaa fi gabaasa kan taa'isee fi balleessichi eenyuun akka raawwatame adda baasuun itti gaafatamaa gochuu fi hojjechaa akka jiru ibsee jira. Itoophiyaan marii manni maree nageenyaa dhimmi hidha haaromsaa irratti marii sussummaa gamtaa Afrikaan geggeeffamu irratti Suudaaniif Gibsiitiin akka kabajaniif qooda isaanii akka bahan gaafattee jirti. Addisuu Abbabaan dabalata qaba. Itoophiyaan mana maree nageenyaa maree sadeen hidha haaromsaa marissummaa gamtaa Afrikaa gaggeeffamu Sudaaniif Gibsii akka kabaju qooda isaanii akka ba'an gaafatte. Itoophiyaan xalayaa pirezidaantii mana maree nageenyaa barreessan marii sadeen hidha haaromsaa mana marichaa akka hirmaata yaada Sudaaniif Gibsiif dhiyeessanii kan hin fudhanne ta'uu ibsiteetti. Yaadichis maree sadeen marissummaa gamtaa Afrikaa gaggeeffamu jiru kun kan hin kabajnee fi walamantaan biyyoota sadanii kan hir'isu ta'uus xalayichi ibsera. Maree sadeen gaggeessummaa gamtaa Afrikaa biyyoota yaa'ee gadii gidduutti gaggeeffama. Ture erga jalqabee yeroo saglaffaan adda cittus himameera. Tattaaffii gamtichi taasisaa jiruun biyyoonni kanneen irra deebi'anii dhiibbaa jiraachuun xalee eereera. Sudaanii fi Gibsii dhimma hidha haaromsaa walii hin qabanne waliin wal qabsiisuun dhimmicha gara mana maree nageenyaatti fudhachuun ajandaa idila addunyaa taasisuuf maree gaggeessummaa gamtaa Afrikaa taasifamu gufachisuu yaalaa jiraachuuf ibsameera. Dabalataanis dhimmichi gara liigii biyyoota Arabaa fudhachuun almaatti walxaxaa taasisuuf yaadaa jiraachuus himameera. Sudaanii fi Gibsii shoora gamtaa Afrikaa kabajuu dhiisuun marii sadeen hidha haaromsaa irratti taasifamu akka harkifatu gochaa jiraachuus eeramee jira. Waldaan barsiisota Itoophiyaa konferensii qulqullina barnootaa biyyoolessaa 8ffaa magaalaa Adaamaatti taa'ee ooleera.
Waldichi hojiilee ijoo hojjetaa jiru keessaa qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaan kan jedhu pirezidaantii waldaa barsiisota Itoophiyaa Dr. Yohaannis qulqullina barnootaa kana mirkaneessuuf riformiiwwan barnootaa hojiirra oolaa jira jedhan. Konferensii kanarratti Dr. Yohaannis bantii waldichi erga hundeeffamee bu'aa bahii hedduu keessa darbe faayidaa barsiistota eeguun cinaatti qulqullina barnootaa milkeessuuf naannoo barnoota mijataa uumuuf xiyyeeffatee hojjetaa jira jedhaniiru. Waldichi hojiilee ijoo hojjetaa jiru keessaa qulqullina barnootaa mirkaneessuudha kan jedhan Dr. Yohaannis qulqullina barnootaa kan mirkaneessuuf riformiiwwan barnootaa hojiirra oolaa jiran jedhaniiru. Qulqullinni barnootaa kan dhugoomu hojii barnoota sadarkaa tokkoffaa irratti hojjetamu ta'eef bu'annoo barsiistota kaasee hanga leenjii kennamutti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu dubbataniiru. Qulqullinni barnootaa barsiisaa ga'umsaa fi naamusa gaarii qabu of keessaa qabu waan ta'eef kanarrattis hojjetamaa jiraachuu Dr. Yohaannis himaniiru. Meeshaalee barnoota gahaa fi daree mijataa akka jiraatu gochuufis hojjetamaa jiraachuu eeraniiru. Barnoota saayinsii uummata gochuun deeggaramee akka kennamu gochuun qulqullina barnootaa akka dhugoomuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuus himan. Waldaan barsiistota Itoophiyaa erga hundaa'ee waggaa 72 kan ga'e yoo ta'u yeroo ammaa barsiistota idilee duraa hanga dhaabbilee barnoota olaanoo miseensota 6,000 ol qaba jedhameera. Konferensiin guyyaa lamaaf turuu kanarratti qorannoo fi qo'annoon garaagaraa qormaatan 40 keessaa kanneen filataman konferensii kanarratti ni dhiyaatu jedhamee yaadama. Waldaan barsiistota Itoophiyaa magaalaa Finfinnee keessatti gamoo hunda galeessa abbaa darbii 32 birrii biliyoona 2.8 ijaaruuf dhiyeenya kana dhakaa bu'uura. Kaa'uun isaa ni yaadatama. Manni maree IGAD walgahii addaa ministeerota 72ffaa dhimmoota biyyoota ministeerota IGAD adda addaa irratti marii geggeessee jira. Addisuu Abbabaan dabalata qaba. Manni maree IGAD walgahii addaa ministeerota 72ffaa dhimmoota biyyoota miseensa IGAD adda addaa irratti marii taasisee jira. Walgahii addaa manni marichaa taasiseenis dhimmoota Sudaan Kibbaa, Somaaliyaa, COVID-19 buqqaatota biyyoota miseensota mana marichaa xiyyeeffate deebi'ee ijaaruu irratti kan xiyyeeffate ture. Maree kana irratti jilli ministeera deetaa, ministeera dhimma alaa, ambaasaaddar Burtukaan Ayyaanoo durfamuu filannoon biyyoolessaa Itoophiyaa marsaan jaafaa milkiin xumuramuu ibsuun milkaa'ina kanaaf dhaabbilee deeggarsa taasisan galateeffataniiru. Ambaasaaddar Burtukaan dhimmoota maricha irratti kaa'ame keessaa humni siyaasaa Somaaliyaa filannoo irratti qabu mariin furuuf dinqisiifachuun haala nageenya Sudaan Kibbaa fooyya'aa dhufu waliigaltee Finfinneetti mallatteef hojiitti hiiku akka qaban waamicha dhiyeessaniiru. Dabalataanis uwwisa talaallii COVID irratti miseensuun dhaabbatichaa tattaaffii gochuu akka qabanis dhaamanii jiru. Itti aanaa ministeera dhimma alaa Sudaan Kibbaa Deng Daang akka jedhanitti fedhii humna ibsaa uummata isaanii guutuu fi rakkoo lolaan uumaa jiru hir'isuuf biyyattiin laga Naayil irratti hidhaa guddaa akka ijaartu beeksisan. Qorattoonni biyya Israa'el haftee lafee nama gosa haaraa jedhamee waggoota 1100 dura jiraataa ture kanaan dura argame hin beekne argatan. Yaareed yaadatee dabalata qaba. Hafteen lafee dhiyeenya magaalaa Raamaalaatti argame kun garee namoota durii yeroo dhumaatiif jiraatan tokko kan bakka bu'u jechuun dubbatu qorattoonni kunneen. Lafeen argame kun buqqee mataa fi boqoo nama waggoota 140 hanga 120 dur jiraate gartokkeen kan agarsiisudha jedhameera. Argannoon qoronnicha bal'inaan barruu saayinsii irratti maxxanfamee raabsameera. Miseensi garee qorattootaa namni lafeen isaa argame kun gosa namoota ganamaa waggoota 1000 lakkaa'aman duraarra kan argamee fi naannicharraa ka'uun niyaandartaalota Awurooppaa akkasumas sanyii dhala namaa ganama isaan fakkaatan Eeshiyaatti argamanii fi ka'umsa ta'uu warra danda'an keessaa akka ta'e amanu. Saayintistoonni qorannoo haaraa argatan kun gosa Niisheer Raamaalaa Hoomoo jechuun moggaasaniiru. Yuunivarsiitiin Teelvaab irraa kan ta'an Dr. Hiilaamee argannoon kun seenaa jijjiirama tirtira dhala namaa keessumaa seenaa niyaandartaalaa ni jijjiira jedhaniiru. Fakkaatni jijjiiramni tirtira niyaandartaalaa kanaan dura Awurooppaa waliin wal qabsiifamaa tureera. Wanti hundumtuu kan jalqabame Israa'el keessatti nuti kan erre gareen naannicha jiraate tokko madda ka'umsa uummatichaa ta'uu isaati. Bara sana keessa lakkoofsa olaanaa kan qabu uummanni Niizer Laamaaraa baha giddugaleessarraa gara Awurooppaatti baqateera jechuun qorattuun kun BBC'tti himteerti.
Qorattoonni kunneen miseensonni gareen miseerraa maaraa homoo waggoota 400 dura naannoo bahaa dhiyoo jiraachaa akka turan bira gahaniiru. Akkasumas argannoon haaraa kuniif gareewwan durii warra niyaandartaala dura ta'an Awurooppaa keessatti argaman gidduu wal fakkeenya jiraachuu dubbataniiru. Yeroo jalqabaatiif sumadoota garagaraa leevan keessa jiran gidduu qabxiiwwan jiran walitti fiduun dandeenyeerra hanga ammaatti taftee qaama dhala namaa garee sanyii dhala namaa adda bahe tokkottu ramaduu hin dandeenye holqawwan qeesmeera ziitiyaahee fi kaataan keessa argamaniiru jedhan qorattuun yuunivarsiitii Elvaab Dr. Raahel Sargeen. Haa ta'u malee boca qaama isaanii garagaraa kan niizeerraa maaraa waliin wal bira qabnee yoo ilaallu garee haaraa arganne kana keessatti kan hammataman gochuun hiikkaa kenna jedhaniiru. Dr. May isaan kun abaabilee warra niyaandartaala dura akka ta'an eeruun niyaandartaalli Awurooppaa dhugumatti divaanti keessa jalqabee garee dhala nama biroo waliin ta'uudha gara Awurooppaatti baqataniiru jechuun ibsaniiru. Warra kana ammoo gara bahaa Indiyaa fi chaayinaatti imalaniiru kan jedhan Profeesar Israa'el heeriiwwan baa'eeshiyaatti argaman tokko tokko akkuma niizeer laamaaraa amaloota niyaandartaaloo agarsiisuun jechuun dubbataniiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduuleen haaraaf qabannee siiniif dhiyaannee kanumaan raawwanneerraa oduu waliin anaatti naaboon dajaniin turre sagantaa keenya isaa taafan waliin turtii gaarii siiniif haa ta'u.